Yooyaa akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota sagantaa imala cichoominaa. Sagantaan imala cichoominaa dargaggoota akkasumas shamarran hayyoonni namoonni biyya kana keessatti sochii adda addaa gaggeessan abjuu isaanii keessatti cichoominaan manni qabu kan jedhu kan irratti waliin barannu ta'a. Sagantaan imala cichoominaa kun gaadasaa pirookastiidhaan kan isin bukkee gahu ta'a. Egaan arrasaa akkuma yeroo kan biraa keessumaa tokko qabadhee kan jira. Keessumaa koo kanaa wajjin isaanuma wajjin kan wal barru ta'a. Turtii gaarii. Hayyee baga nagaan dhuftee anaa dhufisin jennaa. Mee maqaa kee hordoftoota keenya wajjin wal baruudhaaf maqaa keetiif mana barumsaa keetti. Baga nagaan dhuftee maqaan koo Bilisee Takkaanii jedhama. Mana barumsaa Jiraata Addis Ababaa sadarkaa lammaffaa isaan baradha. Akkasumas immoo gumii gaadaa'oo keessatti miseensadha. Hayyee Bilisee ati mana barumsaa Jiraata Addis Ababaa sadarkaa lammaffaa keessatti gumii gaadaa'oo keessatti barattuu cimtuu shoora olaanaa gahee leencaa taphataadha kan jirtu. Egaan sagantaan kun immoo sagantaa imala cichoominaa jedha. Siif cichoominni maali? Cichoomina jechuun hiika guddaa qaba. Sagantaan kunis imala cichoominaa jedhamu isaa keessatti hunda of gaafa hiika cichoominaa ilaallu kallattii hedduudhaanidha kan namni ifaatti kennuu dandeenyu. Kanarratti seenaan yeroo baay'ee natti toluu fi waa'ee cichoomina jedhu gaafa dhaga'u seenaan keessa koo buufatu tokko seenaa Reenboo yoo kaafnee ilaalle nama addunyaa kana keessatti Saamu'eel dubbisee keessaa nama jireenya isaa keessatti hedduu cichoomina qabudha. Wanti tokko hojjechuudhaaf fedhii yookaan immoo meeshaalee yookaan haala mijataa duwwaa osoo hin taane cichoomina wanta sanaaf qabaachuun baay'ee murteessaadha. Namni tokko cichoomina qabaatee jireenya isaa keessatti jijjiiramuudhaaf gara fuulduraatti tarkaanfachuudhaaf kaayyoo isaa bakkaan gahuudhaaf yeroo dheeraa itti fudhata jechuudha. Kanaaf cichoomina jechuun namni kaayyoo qabu tokkoo fi namni waan hojjetu tokkotti itti amanee amma dhumaatti deemu galma isaa milkeeffachuudhaaf kallattiin itti fayyadamudha jechuudha. Egaan hordoftoota keenya amma sagantaan keenya akkuma itti fufeetti kan inni jiru. Sagantaan kun sagantaa imala cichoominaati. Bilisee yeroo tokko namoonni obsi daangaa qabaa jiru. Daangaan obsaa garuu obsu. Cichoominni fi obsi garaagarummaan isaa maali? Cichoominni fi obsi garaagarummaa baay'ee hin qaban garuu akka ilaalcha kootiitti namni tokko cichoomina qabaate jechuun obsa qabaateera jechuudha. Obsi cichoomina keessatti argama. Namni tokko yoo hojii hojjetuudhaaf wanta kaayyoo godhatee ta'edhaa fi nuti akka fakkeenyaaf barattoota yoo fudhanne barattoonni wanta dhufanii baratan kanarratti barumsa isaa irratti cichoominaan hojjetanii obsatti dabalachuu qabu. Namni tokko yoo kaayyoo mamillee qabaatee cichoomina mamillee qabaatee obsi isaa guddaa miti taanaan yookaan immoo obsan qabaatu taanaan wanta cichoomina sana galmaan gahuu danda'u jechuudha. Kanaafuu cichoominaaf obsi akka dugdaaf garaa ta'anii kaayyoo tokko milkeessuu keessatti shoora olaanaa qabaatu jechuudha. Hayyee Bilisee hedduu galatoomii ati barattuu cimtuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf dhaggeeffattoonni keenya illee kanarraa barnoota guddaa baratu jedhanii kan inni yaadu. Ati immoo barattuu mana barumsaa Jiraata Addis Ababaa, mana barumsaa Hayyuu, mana barumsaa Gootaa keessatti kan itti barachaa jirtu. Gumii gaadaa'oo keessatti immoo aadaa, seenaa, duudhaa Oromoo dagaagsuudhaaf shoora isin taphachaa jirtu. Salphaa miti kunillee cichoomina guddaadha kan inni barbaadu. Egaan akkuma yeroo darbe kaasaa turre cichoominni dargaggootaaf, cichoominni hayyootaaf sadarkaa kamittuu namoota jiraniif baay'ee barbaachisaadha. Hayyoota akkasumas shamarran akka keetii maal gorsita? Egaan shamarran keessumattiyyuu wanta hojjennuu fi duraaniidhaan duubatti gototamaa turre. Shamarran yeroo durii yoo ilaalle haala amma irra jirrutu baay'ee gaariidha. Duraaniin olaantummaan dhiirotaa yerootti kabajamu ture. Amma immoo haala mijataa waan qabannee jirruu fi yerootti haalli akkasitti mijatee dimokiraasiin babal'ate kana keessatti shamarran wanta hojjetan irratti cichoomina qabaachuudhaan kaayyoo isaanii galmaan gahuudhaaf carraa baay'ee qabu. Kanaafiyyuu wanta hojjennu irratti kaayyoo keenya duwwaa irratti ilaalcha keenya goone wanta biraa utuu ofirratti hin fidini kaayyoo keenyaaf amanamne cichoomina qabaannee obsatti fayyadamuudhaan iddoo guddaa geenyu akka dandeenyu of amansiifne hojjechuu qabna. Hayyee egaa hordoftoota sagantaa imala cichoominaa sagantaan keenya barnoota kan barsiisu kallattii dargaggootaaf akkasumas hayyootaaf kan kennu yommuu ta'u
Sagantaa kanarratti barattoota, barsiisota akkasumas hayyoolee sadarkaan jiran affeerree kan yaadota isaanii simbiraan geenyu ta'a. Cichi malee hin ciccitin.